Jecha isiniif hin qabu. Kabaja guddaa tokkoon isiniif qaba. I don't know. Maal akkan jee waa'ee keessan dubbadhu na hanqata. Min indimmil afaan Amaariffaatiin hin beeku wallaahi. Maal akkan jee waa'ee keessan dubbadhu natti ulfaata. Gizee hunda ilmi namaa wal keessa jira. Isini galee ilmi namaa kun wal keessa jira. Kanama kuffisu akka jirutti kanama haasofsuma jira. Kanama arrabsu akkuma jirutti kanama gorsuusu ni jira. Kuffina namaa jaalatu osoo jiruti ammoo guddina namaa jaalatutu jira. Amma warra kufuu kiyya jibbu osoo hin ta'in warra guddina kiyya jaalatuuf hin dubbataa jira. Akkaawuntiin kun gizee meeqaa kanarraa gubate isiin hin beekan lakkaa'uun hin barbaachisu. Dhugaa dubbachuudhaaf akka Itoophiyaatti nama fooloo guddaa qabudha. Akka Oromootti osoo hin ta'in jechuudha. Asii galee Habashaanarra miliyoona qabdutuuni osoo tiktookii hin banatiin ture tiktookii kiyya fooloo guddaa kan qabu. Osuma kuffisan osuma ka'u baatii lama keessatti baatii sadii hunguutu 1,400 guttan. So anu viidiyoo ganamurraa sila akka namatti ganamurraa fooloof jecha hojjadhe san birallee hin kuta jechuudha. Ani torbaanii tigista akka guyyaa 4 tigista akkan poostii godha. Poostii kiyya yoo argitan akka namatti torbaa guyyaarra torbaan tokkotti guyyaa 7 poostii godhu jechuudha. Darbeen poostii godha. Malee guyyaarraa silaan poostii godhe kana caala akka fooloo naaf kutan illee hin beeka. Akkaawuntiin kiyya kun irra guddaan namaa fooloo kiyya kan ida'u jiru laayifii irra gizeen taa'udha. Gizeen viidiyoo poostii godhe akkaawuntii feekii isaan maaliif akkaawuntii feekii maqaa maakii oroo jedhan hedduu waan jiruuf jechuudha. Oromoo tiyya dhugaa rabbii wanti akka jabduu ta'eef isintu na jabeessi malee anaa miti. Yaaddanii akkaawuntii silaa irra miliyoona meeqa jiru gizeen gaddeebi'ee ol ka'u isin garuu abshiir jechuudhaan fooloo naaf gootan bikkannaa deebistan. Egaa akkaawuntii kiyya 1,700 kaan dhiisaa 1,500 gubatee dhiisaa 1,700 miliyoona seenuuf silaa xiqqishoo na hafe kan gubatee hin turre bardeen gatuma gubatee. Amma na guuttan jechuudha. Amma torba baatii lan kana booda bikkannaa deebistan jechuudha. So isin jechuun kana hedduun isin jaalladha. Hedduun naaf galatooma. Maal akkan isin hin jiru hin beeku. Akka nama miliyoona seenetti yaade anaaf isin miliyoona caaltanii anaaf isin daayimandiidha. Hedduu naa galatooma jechuu barbaada. Thank you. Oromoo tiyya wallaahi. Thank you so much. Hedduu galatooma. Hayyee na jiraadha. Ani tiktookii ilaalaa irraa gubatee hundi walitti qabee hin jiran beekan kan 1,300, 4,500, 7,000, 6,000, 5,000 gubatee hundi walitti qaqqabee hin jiran gaafa miliyoona takka seenee. Baqqaan ni jiraami poost godhani jira hin laaltamne hedduun mana tiktaakiin irraa gubatee aramaakii naam jettan dhugaa rabbi baqqa walitti qabeetiin jira akkamatti guyyaa miliyoona tokko seene faan poostiin hin godhaje jechuudha walitti hin qaba iskiriinshuut godha jechuudha. Manni garuu deemuun qaba akkanatti wallee kana hedduu akka mana jaalladha dhiisee baraa mana kana. Maaree jijjiirra dhufu jiraan hintan haya jee jijjiirra jechuudha maaree jijjiirra dhufu haya dhiisee baraa makkas dhiisee. Nama gorsu qabaachuun bareeda waan itti amantee dhufteen itti fixee ba'e. Bamanfassam jeeqaalichi halleluyaa eenyus keessaa haasawaa jira? Weenii na keessaa illee haasawa eegalee jechuu qaalicha kun. Waay guud heedanaan Oromoo isin dhiisee deemee jira. Sagalee isaa isa rigiisan wallaahi isa rigiisan waay guud ajaa'iba bara. Natti ergatee natti fakkaata natti harkaan jiru baay'isawwee na ergaa jiran isaa na ergee as keessatti hafee jira. Qorutti iyya hafee jira mucaan baalii as keessatti qo'e. Araa ibsaa bee as keessa. Ante. Choomina. Itti caamu.
ነው አሜሪካ ፈረንሳይ እንዴ ማለት ነው አሜሪካ እንዴ ማን ሆይ አሜሪካ ወሊ እንዴ ምናበር ማለት ታኒት አሜሪካ ጅራና ፈረንሳይ ራ አሜሪካ ዴ ሙምበር ሳምፕ ሲምፕል ይዳበር ኢትዮጵያ ራ አሜሪካ ዴ ማን ጅርተ እንደም ተኮተኮበር ማኪ ፈረንሳይ ዴ ሙምብንታ አቲ አሜሪካ ሲመራ ቴዲቡ ቢየጭሉ ፊጩፊ ፊጭል ፋሬሳ አሜሪካ ዴምቴ ፈረንሳይ ራ አሜሪካ ዴ ሙን ነመሪ ወይቲዲ ከሲበር ወከን ከስቲምቲ ማኪና ቸከምጭ እንዴ ማንዴቹ ቢየ እየተካ እንጅራ ዘንጌሳ አሜሪካ ዴምተኒ አጭራ አሚቲ አስራ አይ ሱመ ዲማኒ በርና አስሊ ዮርኑት ኢራሂን ደለጊን ዮ ኢራሂን ደለጊን አኒ ማኪ ሚቲ አኒ ሽጉጥ ሚቲ ዱጋራብ ያከስን ወዲ ሺም ዱጋራብ ሺም ሚል ሃይ አስሊ ዋንቲን ወዲ በር ስታፍላላዚ ጋይስ አደብ ይኸኛን አፌራ ከቀምን ሂም በይተኒ ወሪ ጉያ ደጌ ሰሜ ለኩም ስተቆጥቋ ዱቢ አሳውን ዱት አንዱ ቢነ መንደገኝ ቲሙን ጃረዱ ነም ዋቁ አከመ ይርቱት ወላ ድበሸኑኒ ወጀት ጅልባን አከመ ጅልባን ወጀት ከናት ማላኒ ለይመ ቦአሚት ይገለቶ መማክ የቃሊ ኡልፋዶ ናጅራ አኩናለ ቱካ ሆዶ ዘጥልፋት ዳንሳን ፈቱ ኢልሞ ኦፊንሳን ፈቱ والله سينما يور هيروم تكاته صداب صداتي براسي بركاته هم فيقيني انا مان بيك شي مدود ورنطو نكي ياسا لحظر قطشا قلوشا خنا ارقا جدا خنا اجيلا بيشاتي طولا جيشيا ديتي سون جالا زانيتي መኪሜ መጨራንከ ዲአደብ ኮዱዋ ባ አይ ኮማ ኮደ ሰደቲ በርቶ ኮዱዋን ካም ኮሙኒ ይችላል ኢንዶ ዘር ኢትራ ኢዝኒ ያከ ኑጋ ገለማይና ደው ነማረ ኮ አማጀር ጀራን ምረከ ዝራ ኮዱዋ ያላ አላ ደው አራ አራ ዝሊሙ ምረከ ዝግዳ አራ ቂጭራ ነክ ገና ምን ረገዘ እና አመሴ ደበለ ምን አልቸኮለን እንቀጣለ ባትር አትሪስ ታውና እንቀጣለ ያ ገለማ ነው ሶዳን ሶዳለን ሳላፎን ደም ወነጋተ ማረጋ ታቢ ጎራ ኡማ ተቆብለን ኪጎ ኢሞ ኮልቦ ማን ግያ ኩና ጉበ ደያራ ወጂን ያ ረቢ ኪ ደሚ ገስቲ ከንኬ በረዱ ጃርቲ ጃርሰ ጀላበድ ገስቲ ኮርሲ ሲያች ጉባምቡሲን ቤታቱ ቤል ቤል ከነረት እንዱፍቱ ጋር ጉዳ ጩፈያ የሳነርገን ያት ቪዲዮሰን ኬቲ ገስቲ ኮርሲ ሲ ነቡሲ ሲምቡሱ ዳርበት ቢልብላ አርጌ የና ሙዳም ተና ፌስቡክ ራ ታርጊ ዳርበት ሸጎራ የና ሙዳም ተበር ነምቲ እስራኤል ለበከ ነውቱ ማይሽ እኮ ነው ዱከናት መታከ ተቶ ማርጎዲ ዘንደ ገዝ ዱሪየ አስሊ ዋስ ገባ ወላሂ አካካዩ ከየ ፈነፈ ኢናያ ደቺ ተግዜ ከነ ሀሶ ወጋከ ነው ኮፊ አኒ ባዝኒ ሮዛ ወልፉለ ኢብሳ ኮፊ አና አምባና ኮፊ አላ ጋይስ ሽስማ ኮፊ አላ ባናትሪ ተካንጀቹ ባናስ ቢቻለንጂ guys maki virale gargara kofia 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 nani bra nani bra bomborino la bakena bomborino kena please kajela me gantu kiwa abo kajela ko miro maketa gare ko banga kiro mira me sakali spicharen je bani gota kofia kofia abo ifaje jamira la bombale sina please kofia kena mira ke sagal te galato la ilaha illallah welcome mangisti ko bomba kana ta ilili ja kenne banati olla maketi akannu garafa jira war kire maketi la lamichi
kachinutumaa jiru kun Minnesota mati wajjin jira. Qajeelaa dhaa fi wanna wali fuutaa Umariin. Qajeelaa caala miira keessa galuu dadhabe malee. Maali miira keessa galu kuni? Miira keessa galuuf gana waggaa tokko isa gaafata isa. Faamilii dabilii dhaam. Dabilii. Galatoomi qaali nama thank you. Dhugeen dara gadi dabiliin. Dabiliin dhumate. Baname dhumate. Baname nuuf kennee akka yoo jira. Baname jira bara. Miira keessa galtee adda garre. Taappii qoraame. Guyyaa baay'ee qabee jirtu guyyaa keenya bareechee hadha guyyaan keenya akkuma jirutti. Asliin akka isaatti silaa eeganu arsee sammallee aruma jira. Saalaan qara siraa haala nuti sindisu. Taba garaa isin moona inshaallah. Boota koo eegamiira keessa jirti laata. Jiirtuun naaf goolituun harawaa eegamiira keessa jiraatteetti buutii anas hin jedhe. Miira keessa jiraannan naa taatee miti gaafa kana miira keessa jirtu kana. Laayif goolii kana tuqee giiftiin tun haarawa. Anamas siin jedhe. Nama miira keessa garuu barbaannaa mi'a akka kan kee kanatti. Gilaafii. Umar gilaafii bakka kaaniin beektaa ati gilaafii. Itti agarsiisire. Haga immoo wanno agarsiisu dinqina tagaagar. Isoo jira ati dee walitti agarsiisu. Gilaabii hedduu qaba. Ammuma itti agarsiisu osoo hin dhumin. Ibsi shaanamichi nafsee sitti fuudhee miiree irraa Ameerikaa irraa jiree. Yoo kooyi kalteetiin itti firoo. Kooyi nama biraa. Yoo waa hin dhagoon. Gilaabii san keessa miidhu. Anas itti ergee bara. Wallaahi. Itti eeddaan isa piraankii godhessi jala taa'a. Wallaahi. Mee wallaahi jedhu. Foormii sitti erge maaliif makkii piraankii godhuu hin deeyyee inni yaadachiisa giiftii ati naa kennaa ture wallaahi. Anuun hin jira bakka kaayee gilaafi gaasaan maas keessatti. Ana lafaa jiru na dawwalee. Ani makkiin akkas jedheen inni achumaan yaadatee sitti dawwalee thank you naan jedhe na yaadachiifte. Amma makkiin natti naqaati jamaa jaraa keessaa tokkotti muddaa naan jedhe koomenti jiratti. Gilaafi keessatti. Omaa hin argande kana bira amma. Nu galaafachiiftee oolte. Laale! Ani amma namichi sun jechuudha. Asli dhugama dubbadhu. Na himee jira namichi garuu. Asli piraankii godhee osoo hin turin gaafa guyyaa sadaffaa dhufee piraankii na godhee. Dheengatti sossobee gaafannaan asli irraa fuudhee naan jedhe lakkoofsa. Qixaati dha moo haasawaa mana kee ganda keessatti. Ammoo sirbar namni gisee piraankii. Jechuun akka namaa si gaafadde malee qixaati. Bawaree darajaa noo qixaati noo. Bawaree darajaa. Bawaree darajaa hin soo. Soo. Wallaa jedhu. Bari ibsa asli piraankii akka dheengaddaa godhee osoo turin dhufee piraankii na godhe. Ana kami dhiirri akka anaa na godha hanji? Hayi piraankii si godhee ture shinoo? Never. Singoone inni. Ngoone. Si jammaraan alaasitti fakkaata akkamiin na goone. Toofori laan. Alfanni namicha kanaa waliin kalaas dhiisi. Itoonni fudhaa gamma. Kompiliinkii godhuu uummanni kun ima kolfa subhaanallaa rabbiin tooshaan guddinti keessan na godhe kolfa akka meeshaa eegaa kolfisan kompiliinkii godha irribni isin dideemi. Piliis jaarsaaf jaarsi rabbuma jedhaa duuda walitti gala kompiliinkii godha wal ammattee ciciirti bara dhuftoonni jiisun. Kaayyee addaan yaaki. Qixaatii keessanii madda. Qixaatii tokkoffaa. Kami kaan kan qixxee hin dawwalu. Haaloo. Ittiin miree.
Halo. Abo iPhone ke di jirta dubat u. Halo. iPhone ke di jirta dubat u. Akau naga. iPhone itu tidak buat tani cari tani. Fayu ma. Naga kamu tu. Naga, wallah, bapa mada kamu yang terai. Sabi dah buat lepas syakir nak kena berarga berantakan tu. Eh, sabar sabar tak jiran. Ibu syakir syukur ti hati fati doai wajib.